A je dal to také ňa a kam je tu? Opi ara kope fane jururati randevia. Aye dawoto te kenya baka dada te sani kopi kenya urdofta na kamjirtu kopi ar-arati ke sumota lamba kabat eriatira isanis obo oluma kube durata a walda hawat horomo Melbourne obo Mikael Karomo misensa hawat horomo Melbourne Australia ke sejiraniti. Isaan lamaanuu muuxannoo dheeraa qabu jireenya hawaasaa keessattis hawaasa keenya gargaaruu walitti itichuu keessatti muuxannoo qaban nuu ibsu. Har'a wanti irratti haasofnu idda bara kan akkuma beennu rakkoon tokko kan addunyaa mudatee jiru rakkoo koovidiiti. Rakkoo koovid yookaan koronaa uumee irratti muuxannoon isaanii maal fakkaata? Akkamitti keessa darbanii? Gara fuulduraa rakkoon akkasii yoo dhufe maaltu godhamuu qaba? Hawaasa keessattis maaltu godhamaa ture kan jedhu gabaabbinaan ilaalla. Keessummoonni keenya egaa yeroo adda addaa hawaasa keenyaaf yaada nuu qooddu. Saatii kanarratti waan fedhii agarsiiftanii dhuftaniif hedduu galatoomaan jedha. Mee obbo Olumaarraan koronaan bara kana akkam ture? Akkamitti jala baatani? Miidiyaa kanatti carraa akkasii nu argamsiiftee yaada kennuu akka dandeenyu nu gochuu keetiif guddaa si galateeffadha. Egaa akkuma atu jette dhibeen kun dhibee hamaa ture. Lubbuu hedduu dabarsee biyya hunda daangaadhaan daangaatti otoo addan qoodiin badii guddaa uummata irraan ga'ee egaa haaluma kanaan nuyinis akkuma Awustiraaliyaatti nuyinis hedduu miidhaa guddaa fide. Haa ta'uti mootummaan naannoo mootummaan biyyaa haga danda'ametti waan barbaachisu hunda dhiyeessuun karaa adda addaa irratti duuluun ogeessota fayyaa duulchisuun amma danda'ametti qolatamuu yaalameera. Haaluma kanaan egaa gargaarsa waaqaa wajjiniin dandamannee galata waaqaa akkasitti irraa hafuu dandeenye in jedha gabaabumatti. Hedduu fayyaata obbo Mikaa'el, isin akkamitti jala darbitan? Mee maal fakkaata muuxannoon yeroo kana keessatti? Nama wal arguun hin jiru, mana keessa turuutu dirqama. Akkam ture? Wanti gaarii ture maali? Wanti hamaa ture maali? Akkamitti keessa darbitan? Baay'ee galatoomaa carraa kana nuuf laattanii. Rakkina gara ji'a 4 kana keessa darbin irratti gaaffii attamittiin akka rakkina darbe kana jala attamittiin dandamannee darbuu akka dandeenye nurraa baruudhaaf yookiin yaada attamii akka ture nu gaafachuudhaaf gochaa isin gootanii baay'ee galata guddaa isinii dhiyeessina. Dhugaanuma akkuma beekamu seera mootummaan sun baasee jira. Deebi'ees immoo biyya kana waan gaariin doktoroota mataa mataa keenyaa qabna. Doktoriin koo gizee baay'ee na duukaa ilaalu, baay'ee nu gargaaru, gorsa guddaa nuu kennu. Gorsi isaan nuu kennanii namarraa fagaadhaa deema. Karaarra yoo deemtan afaan keessanii dandhaa, karaarra solii gadi hin deemina. Rakkina akkas akkasiitiin isin qaba yaada jedhutu jira. Isa kanarras darbee immoo miidiyaa adda addaa irraati namni attamittiin akka qabamu, akka itti miidhamu, yoo maal godhe akka eeggachuu hin danda'u,
baele rodebu dikachuni harkasa dikachuni even kope ofitti basani baketti basani ollituni ufatofi ofra eguni baye baye akani namagargaruda kanafu eganu simmo hala nuttima me gorsa kara community kenya kararu makesan kana kara adadda gorsa adadda kenama jiru kana duka bu etani ugaduma wanti sun baye nagargare kuni sakana inni lamafani mo aluma darban kesa biyotuma kenya kesatti ha yero era dura tilesti wagga shantama wagga afurtama fuldura dukubi hama hama nakasinu fa maqaduma utallon qabate golfada qabate nufa oromo nakatti of egu qaba inni sakana tari wana kasi kana taala ta kanjeduni yaadanno isa bara sana afana mattamitti nakkawo feegu attamitti nakkawo lirra eegu sakana kana ni wanti kun kan madukka de mala ta kanjedu sammu ko gesa dufe ugaadu ma waqayyo ngalanna gawu waqayyo ngajallatti gorsa arganne waqa kenyatti zbonye ga oromo waqattar kaballe nani undum tun jijira man shakina waqu mattar ka ko bo etanno kubantu na gesa na dabar si jereedu mani bo ekuno jala darbeera natti fakkata ga wa imbenno ga galata sanje dugada rabbin galate facchum ba ye barba sisa de yero ama kasi kana kesatti obo alamayo me yero kana kesatti wantra ko gudda ajetani ilaltani argitani akawasattis yakakisanittis malture ayega rakko indi guddan mana kesatti ramanita uda gadibawun injiru siruma ega ka motumanne sera labsetti kilometer shan yokin karara yudemu daf lama ol yokin lama taani karara demunu gudda yaddesa ture kunimmo kaseeraattis bayera kanaaf ega hidamani keesata on waan guddaada rakko cimaa ture kanabirattimmo rakkoon inni guddaan siruma waa bitachuufu waan nyaatamu waan dhugamu bitachuuf qophaa ofii deemuun of eeggachuun baay'ee yaaddessaa ture. Maalinni dhibichi dhuguma dhibee humnaa oliiti. Nama qabnaan hafuura nama kutaa. Yeroo gabaabaa keessatti nama dhabamsiisa. Kunis rakkoo cimaa dhibee keessaayyuu kan takkaa argamee hin beekne kan somba namaa yookiin tokkicha nama qabannaan hafuura nama kutu hafuura malee immoo jiraachuun hin danda'amu kuni yaaddoo guddaa ture. Kana biratti qeedhaa fagaatanii deemu sirumaa hojiidhaaf akka hin baamne waan godhameef egaa kana rakkoon guddaan kana ture. Haa ta'uuti teknoolojiidha haa tolu karaadhuma kun zoomii kana karaa keessan keessattuu karaa miidiyaa kana waan adda addaa qopheessuudhaan akkasittiin wal quunnamuu dandeenye malee dhugaa dubbachuuf mana keessatti ji'a ja'a ol mana keessa taa'uun baay'ee ulfaataadha. Rakkoon cimaan isa kanan jedhani. Ayyee fayyaata. Obbo Mikaa'el, Oromoonni akka aadaa isaatti baay'ee walitti dhufa, walitti dhufee waliin dabarsa yeroo baay'ee akka warra adiyyuu miti. Yeroo kanatti walitti dhufeenya sana addaan kutuunsaa miidhaa akkamii, dhiibbaa akkamii uumeera isin irratti ammannaa ilaaltan? Hawaasa walii galaa irrattis mee kanarraa kaatanii maal argitan amma haala darbe keessatti? Ayyee gaariidha. Dhugaadhuma rakkina guddaa namaa jinni Oromoon akka aadaa isaatti
utuu waliin arginu, utuu walitti dhiyaatee waliin hin baacin, utuu walii wajjin hin taphatin tutturuun baay'ee rakkisaadha. Dhukkuba wal gaafachuu jira, du'a walii gahuutu jira. Yaada walii kennanii harka waan tokko tokkollee walii wajjin walii gammaduu, walii gaddis yoo jiraate walii gadduu qaba. Oromoon tasuma walirraan fagaatu dhugaadha. Waaqayyoon galanna ga'u rakkinni du'aas rakkinni dhukkuba hamaan tokko tokkollee yoo jiraate iyyuu hamma kanaatti kan intinaa ta'e nurra ga'ee hin jiru kana keessa nama tokko duwwaadha. Oromoon tokko kan hin du'e jedhanii isa duwwaa bilbilumaan karakaraa akkuma wal beekan dabarsuu irraa kan hafe bira ga'uu hin dandeenye. Namni dhukkufatee hospitaala ciisees immoo namni tokko lama tureera. Dhukkuba kana iyyuu hin ta'in malee isa kanas bilbilumaan akkuma barri waan baraa kanaan wal arguunis jira. Kana kanatti ture wal ga'ii jirullee asuma irratti zuumii kana fa'iin wal arginee waliijjin baay'ee wal lollee walitti dunnee akkuma kee akkuma waan wal bira geenyeetti deebi'uutu jira. Egaa kana keessaati anarra wanti ga'e yoo jiraate akka kootti ani gizee baay'ee namatti qeetanii nama wajjin hin taphadhaa achin deemaa sin deemaa eegan biyya kana dhufeeyyuu namoota keenya iyyuu miti nama ormaa kana xabiisa tokkotti ture xabiisa sanan dhaqee taphadhaa gizee baay'ee namoota kana firoonfadhee baay'ee na firoonfatanii gurraattiin tokkittiin anuma isaan keessa. Gara nama 200 wayii kan ta'an wal argina torbanitti si'a 3-4 xabiisa kana taphannaa. Inni kun narraa cituun baay'ee xinnoo isheen na naasisee ture. Garuu ji'a tokko caalaa hin aarree isa booddee nan dhiise. Isa asitti immoo haalli na taphachiise reediyoon kun akka isa biyya keenya galgala eeganii barbaadanii argatan utuu hin ta'in daqiiqaaf sekondiitti feesbuukii kanaan darbaa waan adda addaa kana jajjabinatu jira. Xabiisa adda addaa jira. Waan baay'ee teenshinii nama harkisu waan tokko tokko jira. Isa faa dhaggeeffachuudhaan inni irraanfadhee isa kana kan inni kana natti fidee. Karaa lammaffaa immoo ani gizee baay'ee ijoollee xixinnoo wajjiniin jaalala qaba. Ijoollee xixinnoo kana wajjiniin wal arga. Ijoollee xixinnoo kana immoo waan hin godhu dhabeen telefoonuma irratti bananii na wajjinaa sa'uu na waamuu yoo nan bilbiluu fi baadillee callu bananii bilbilanii warra isaanii hirkaa fuudhanii bo'anii na wajjinaa sa'uu isa kana isaaniin arguu dhabuutti baay'ee natti ulfaate. Isaanumallee arguu dhabuu ijoollee akaakayyoottan koo jiru isaan kana kanatu xinnoo narraa fagaatanii ijoolleen koos narraa fagaatanii sabi koos walirraa faffagaanne amma gaariidha. Garuu baay'ee nuu salphachaa dhufeera fakkaata. Waliin argiin jirra eeyyama hin qabnu ammayyuu taanaan eeyyama gaafa argannu immoo walitti hinnaa kunoo akkuma nama tokkootti kunoo obbo Lumaa kana wajjin illee wal cagaccagnee maal jenneetu jiraannaa turree isa dur biyya irra turee haala biyya keessa turee rakkina adda addaan telefoonumaa fi waan adda addaan taphannee gizee keenya dabarfannaa namoota akkas akkasii irraa fagaachuu xinnoo natti dhagaame malee baay'ee gaariidha. Omaan jedhu boqonnaanuma fudhachuun sun wanta tokko. Egaa Waaqayyoon galanna ga'u jaartiin koos na jajjabeessitii mucaan koo na jajjabeessa. Isaanuma kanaa jinii maaliin jedhaa natti kolfuu na rakkisuu xabiisaanii isaanuma kanatu gizee kananaa dabarsaa ture egaa. Akka kanatti hin dabarse. Hedduu baay'ee gaariidha. Mala baay'ee qabdu dhugaadhumatti waan irraa baratani. Obbo Olumaa mee yeroo amma dabarsine kana keessa dugda duuba deebitanii yoo ilaaltanii waan akka hawaasaatti yeroo akkasii walii gochuu nurra turee garuu hin godhamne jettanii yaaddan yoo wanta akkasii gara fuunduraa dhufe waan godhamuu qabu maaltu jira mee? Yoo ilaaltani muuxannoo amma darbeera. Egaa wanti godhamuu qabu inni guddaan waaqa ofii kadhachuudha. Waloonis yeroo hundumaa
rabbin yaadachuudha maalifii waan hundumtuu harka jira isa biratti gaa namni haala adda addaatiin wanti namni walii godhu hedduudha jireenya hawaasummaa kun waloo malee hin ta'u kanaaf egaa waan akkasiin nama mudatu mala ittiin dhibee kana walirraa qolatan yookiin dhibeen kun akka nama miine mala ittiin godhan mammari'achuun keessattuu bara ammaa immoo teknoolojiin kun toleera mala ittiin wal quunnamanii yaada wal jijjiiran karaa itti wal gargaaran haalli dhibee kun ittiin ofirraa ittisuu danda'amu mala walii dabarsuu akkuma ammaan dura gochaa turre jechuudha. Miidiyaa adda addaatiin keessattuu biyyi kun immoo barreeffamni yeroo yeroodhaan carraan nama mudatee manaallee ba'an hammam akka walirraa fagaatan barreeffamni bifa adda addaatiin bakka hundattu bakka deemanittu waan gochuun namarra jiru hunda tarreeffamee jira. Haaluma kanaan seera mootummaan yookiin biyyi baasus hordofanii ogeeyyiin fayyaa keessattuu ogeeyyii fayyaatu waan kanarratti qooda guddaa qaba. Waan isaan jedhanis walii dabarsuu, walitti dirmachuu, ergaa walii dhaamuu egaa waan akkasiitu namarraa eegama. Haaluma kanaan egaa hamma yoonaa kan turre galata waaqaa waan walii dabarsees walii dabarsaa, wal gorsaa, wal jajjabeessaa akkuma ammaa obbo Mikaa'el jedhe kana bilbilaanis wal hubachaa yaada walii dabarsaa akkuma kanatti deemuun barbaachisaadha jedha gaane kana gochaas turre galata rabbii egaa yoo nageenye. Hedduu gaariidha. Wanti rakkoo kana keessumaa yeroo koronaa kanatti akka jajjabaatanii keessa baatan sin taasise keessaa maa inni addatti kan sin waan gaariidha bara kana koronaa wajjin wal qabatee dhufeera nu gargaareera jettanii wanti himtan jira obbo Mikaa'el? Baay'ee gaariidha. Fayyaa ta'a. Wanti guddaan kana keessatti gaarii ta'ee ani arge hawaasa keenya keessaa namni ta'e tokko yeroo tokko dhukkubsateera jedhe mataa duraa sana namni kun bu'aa guddaa nuuf buuse dhugaadhuma. Akka itti of eegaa ture, akka itti maal ta'aa ture kana nu barsiise. Maa inni maatii isaa dhiisee qofaa galee akka inni taa'e ciisee mana isaa keessa uffata isaatti illee maatii isaa akka hin bunnee jajjabaatee akkuma salphaatti keessa darbuu isaati kan inni nu barsiise. Akkasumas immoo gara biyya alaa kanaas immoo hiriyaan koo tokko baay'ee dhukkufatee ture. Ammoo gara dhumaa kana jala baay'ee dhukkufateetu guyyaa guyyaatti duukaa bu'ee gaafachaa ture. Nama kanaa namni kun baay'ee akka of eegaa jiru akka itti jabaatee ittina ta'ee kana garmalee barumsa guddaa naa kenne. Hojii inni hojjechaa ture isa kanarraa kan ka'e akka kanatti of eeguudhaaf ani durseenuma nama obboleessa keenya kanaan dura dursee dhukkufate addana Melbourne keessatti haala inni godhe gochuudhaan tarii yooma dhukkubi kun ka'ee nutti dhufe jedhee mana kutaa kutaa mataa keenyaa qabanneetu xaxamnee ciibnaa yooma qufaan natti dhufellee natti hin dhufinaan jedha. Natti lakkii kun isa miti maaloo dhadhu. Lammaffaas immoo yoo waan tokko natti dhagahame dafee dhuman immediately GP kootti bilbileetanii waan isaan wallaallina dhukkuba sibiran dhufan jedhaa kottetti dhaqee yemmuun ilaalu na ilaaltee lakkii waan akkasii bini waan isaa akkas akkasitti nama qabadaan jetti. Kana kanaan keessan
waan baay'ee hin argadde deebi'ees immoo waan adda addaa karaa adda addaa dhageenya dhiifamanaa godhaa malee nyaati nuyi akka aadaatti nyaannu tokko tokko jira waan sanallee namooti sababii kakaasanii fi waan sana jabaannee isa kana argachuudhaan of eegaa dhuman turre dhuguma immoo na eegan nama gaarii hin ta'inni namne waan suni utaalloo dhumti cimtuun illee nan qabne ganama galgala duub jedhee sarrafu ganama lafa bariin of arganii waan tokko illee tun ta'inni maal jaarsi kun hin du'eedhanii yeroo itti na ilaalanuu jira riba gaarii keessa kurruu fuudhuma kootiin itti daa'edhu malee baay'ee hirribina qabaa ture deebi'ee. Ega dubbii ciqiciqiin biyya keessatti immoo garmalee ammaattee ishee tuttoo ribaana kaaseenii feesbuukii kanarra waa tokko tokko ilaalaa bilbilaan immoo duukaa bu'a malee baay'een magaariin of eegaa turre maatiin koos na eegaa turan dhugaa dhufu. Baay'ee na eegaa turanii waaqayyoo isaan eebbisuu ollaan koollee na ilaalaa baay'ee gaariittin keessa dabarsee jedhan. Hedduu gaariidha. Nyaatitti maa inni nyaa ichitiin ishii suni mee gurra nuufuusaa nuti barra. Nyaatitti kana jaartiidhuma koorraa yoo iyyaafattan malee waan ishee hin beeku. Waan akka talbaa kana gurraattii kana qullubbii adii kana si jira jinjibilli jira. Fakkeenyaaf aadaa Oromoo keessatti utaalloo hamaa yeroo nama qabu maal godhu? Marqaa toshanii marqaa sana yeroo keessaa galagashanii xuwween itti toshame sanarra of ukkaamsaniitu utaalloo kana sammuu keessaa dhiqanii of baasu. Asitti illee waan akkasii godhachuun hin dandeenye garuu loomii faa kana funyaan ittiin xuuxan yoo inni funyaan kookaayeen akkuma na duuduu kajeele. Loomii kana cuunfeen funyaaniin tuuxaa haadha ishee sammuu koo keessaa xaragee na keessaa baasaa inni kun gubeetu maal godheetu tokkichaan funyaan duude tokkichaan bada. Kana kanattu jira akka kanattiin takkamamaa ture sodaadde. Dhugaadha warri kaan affaanyi fa'aa nyaatu innis qorichaa jedhu. Oolumaa sinoo maal jettu waan kanarratti mee waanti mana jirtu kun nama barsiifti mee muuxannoo keessan irraa nuu hiraa. Neen akkuma obbo Mikaa'el jedhe wanti ittiin gosuma qofaa ta'uun ooltu booda akka qoosaa yoo gooneetu moo ishiin qofaadhuma jechaa turre. Kanaafi waan ho'aa waan akka mooqaa qullubbiin adiifaa dammaan yoo liqimsan qoricha kana faatiin shaayii kana waanuma ho'aa itti fudhachuu dhaan egaa keessa dabarre yoo ishiin akka silaa namni yookiin waxxiffate yookiin qufe waanuma sana namatti fakkaata namni hunduu nama sodaata. Haala kanaan egaa yeroo ishiin nama qufaasiftu waanuma akkasii waan waa'oo itti fudhachuudhaan jala dabarre egaa waaqa wajjin. Dhugaatti waan baay'ee bareeda muuxannoo bareedaadha. Kana waliin teeknooloojii irratti akkam ture namni yeroo baay'ee durii qaama walitti dhufa amma kunoo zuumii kanaan karaa adda addaa walitti haasa'a. Teeknooloojiin kana argachuun akkamsiin fayyade? Hedduu sin rakkisee ture iyyuu gara jalqabaa fa'aa akkamsiin fayyadeera? Eeyyuun gaafatan. Obbo Mikaa'el meeja itti fufa. Wanti kun dhiifama naa godhaa malee garuma fuulduraattuutu itti fufne gaafa wanti sun biyyaa ba'uyyuu wal arguunuma duwwaaf yoo walitti dhufne waan akka waamichaan malee waan akka walga'ii fa'aa kanaa. Waanuma tinaafaa kanaan utuu wanta kanaan hojjennee irra bareedaa iyyuu natti fakkaata. Maaliifii sirriidha mataa duraa egaa banachuunis xinnoo ishee nama rakkisaa waaqayyoon galanna ga'u ijoollee mana keessaa qabnaa ijoollee kanaafi wanti kun waan jabaa miti.
isaan tun naabana ture amma yuusee tokko tokko yeroo inni narakkisu mucaa koo fiigeedhuma dhufee naabana ammasa kanallee isatu naabane akka durii paaswordiin qabunni kuni ergaa gara biraatu dhufee isatu naabane kun baay'ee nu gargaare kun jiraachuunsa akkuma waan wal arginee waliijin olluuti waan jiru hundumaa wal qeenyee mari'achuufi waan jiru hundumaa waliif yaada walii dabarsuun baay'ee nu gargaare kuni waanuma gaarii waaqayyo immoo nuu fide dhugaadha kana natti fakkaata baay'ee bareedaadha dhugaa. Baay'ee fayyaata obboluma muuxannoon keessan akkam ture asirratti. Egaa akkuma obbo Mikaa'el jedhe waan kuni waa mul'ise namni waan kana baay'iseetti hin fayyadamu utuma jiru utuma beeku. Dhibeen kun gama tokkoon waan guguddaan nu kaa'ee darbe tokko innuma xifatanu innuma qufaanu afaan ofii yookiin waan qaban waan nama harka jiruun afaan ofii qabachuun afaanii funyaan ofii haguuguun barbaachisaa akka ta'e yoomumayyuu garuma fuulduraattu waan tokko nu kaa'ee darbe natti fakkaata. Yeroo duraa dhibee kana dura namni haxxiffatus qufa'us akka ammaa kana sodaachaa yookiin of eegaa yoo waallee nu harka hin jiru ta'e bobaa keenyatti qufa'uun yookiin haxxiffachuun barbaachisaa akka ta'e kunituu aadaadhuma ta'ee itti hafeeyyuu annatti tola. Lammaffaa immoo yoo waan akka qufaa waan funyaan nama nyaatu yookiin nama qufaasisu yoo dhufe waan sana hidhachuun sahuurutti hidhatan kan inni baay'ee isa barbaachisa yeroo hundumaa kiisii keessaatu dhabuu baanneyyuu gaariidhaan jedha inni kun. Kan biraa immoo akkuma obbo Mikaa'el jedhe otoo hin jaalatiin miidiyaatti fayyadamuun keessattuu zuumiin kun baay'ee fuulduratti itti fufuu qaban jedhani maaliif. Yeroo namaa qusata namni wal argaa wajjin haasawaa amma akkuma wal bira jirruuti garuu wal bira hin jiru. Kanaaf kana nu barsiisee kana nu buusee darbe fuuldurumattuu waan akkasii kana gochuun yeroo ofii qusachuufis salphaatti waan hundumaafuu keessattuu waan akkasiitiin miidiyaa kanaan wal arguun baay'isee barbaachisaadha. Otoo hin jaalatiin kanatti seenne sirumaan nuti tole iyyuu immoo maalii fi karaa deemanii fagoo deemanii walgayii galma barbaadanii waamee qadhama'uurraa salphaanumatti wal arganii ergaa walii dabarsanii marii ofii geggeessanii xumurachuun an danda'amu tokko nu barsiise. Egaa waan tokko hamaa yoo ta'u iyyuu hamaa sana keessaa immoo waan tokko tokko irraa baratanii darbu. Waan akkasii kana nu buuseen jedhan. Hedduu bareedaadha dhugaa yaada bareedaadha nu kennitanii yeroo biraas bal'inaan akkasumatti irratti hin mari'anna. Mee gara xumuraa yaada xumuraa irratti gara fuulduraatiif hawaasti keenya waan akkasii yoo dhufe namoonni adda adda faffagaannee jaa jirruuf yoo maal godhanii wal gaafatan wal jajjabeessan gaariidha. Gama mootummaa irraa immoo wanti himamu wanti kennamu kun gaadhaa namni keenya baay'ee afaan hin beeku. Kanaaf isa irrattis wanti kenname kun akkam ture mootummaan yoo maal godhe gaariidha mootummaan biyya kanaa kan jedhu yaada nuu kennitanii yoo xumurre gaariidha. Mee obbo Mikaa'el maal jettu isin hawaasa keessatti maaltu godhamuu qaba gama mootummaatiin yoo maal godhame bareeda jettu caalatti. Baay'ee gaariidha. Gara mootummaatiin dhugaadhuma mootummaan kun akka haadha ofii akka fira ofiitti akka maatiitti sabaksaa kana eegaa akka mootummaa biyya keenyaa ishee baalagee miti sabasaa kanaaf baay'ee o'aa sabasaa kanaaf waa birii miti warrumti hojii hojjetan lafa isaan hojii dhabanitti. Fandii baasaa fi ture waan dinqiidha kuni biyya ormaa amma fakkeenyaaf Ameerikaa yoo fudhanne Ameerikaan biyya guddoo biyya jabduudha duu wanta akkasii hin jiru jedhanii deebi'ees immoo
warra hojii hojjetanii hojii dhaabanii akka isaan hojii dhaabanii nagaan isaanii fayyaan isaanii eegamu kan godhaa ture isa kana dhaabsisee immoo agabuu isaan hin bushine. Warra gargaaru immoo warra dudullacha akka keenyaa kana immoo sinumaayyuu gargaara isa nu gargaaru irratti dabalee nuu kennee nu jiraachisaa ture. Isa kana egaa galati guddaan hin ta'aa fi mootummaa kanaaf dhugaadha. Waanuma kana jennu hin qabnu. Egaa gara caaluu kanarratti waan mootummaan baasu kana sirnaan eenye sirnaan duukaa buunee of to'achuun naannoo ofii to'achuun waa sagal eeguun akka nurraa eegamudha. Maaliif namni keenya baay'eensaa dhugaadhuma akkuma amma obbo Lumaan jedhanii dhukkuba kana akka utaalootti ilaalan garuu keessatti rakkina tokko abdisheen dhugaadhuma yuummoo si'a tokko tokko yeroo yaadu utaalloodhaa laata hidhee yaala. Maaliif namni keenya kun baay'ee ittiin hubamne hin dhoksu ta'ee hin beekne ta'ee hin beeku malee namni keenya sabi keenya baay'ee waan taane warruma faranjii halkanii guyyaa of eegu kanatu baay'ee hubame jaarsoliin illee taanaan kana. Kanaafi isa kanattis akka kanaanis goomuun utuu nurratti jiraatin wanta komuniitiin keenya karaa keessan karaa miidiyaa adda addaa darbu kana duukaa buunee gorsa kennamu gorsa beettoti keenya kennani kana hundumaa kabanyee of eeguun waan nutti fudhannee hojiirra ooshuun barbaachisaadha yoo kanan goonu ta'ee kufnaan ka'uun akka hin jirre beennee jabaachuun nurra jiraan jedha kana natti fakkaata. Hedduu fayyaata obboluma isin maal jettu? Nagaa akkuma obbo Mikaa'el jedhe dhibeen kun dhibee hamaa ture. Haa ta'uuti mootummaan haala jiru irratti hundaa'ee ogeeyyii fayyaa qabu irratti itti duulchisuun waan ogeeyyii fayyaan qoratanii irra gahan hunda akkaataa itti dhibee kana walirraa walitti dabarsuu akka dhibee guddaa akka fidu yookiin rakkina guddaa dhiibbaa guddaa akka fidu beekanii egaa waaqa biratti ogeeyyii fayyaati. Isaan biratti immoo waan ogeeyyii fayyaa lafa ka'an qajeelfama sana mootummaan fudhatee hojiirra oolchaa ture. Dhugaa dubbachuuf mootummaan biyya kanaa guyyaa guyyaa torban torbaniin hordofanii eega dhibeen kun biyya kana seenee gadi hin teenye ibsa barbaachisaa ta'e godhanii eegumsa barbaachisaa ta'e godhanii ogeeyyii akka bakka hundatti duulanii waan kana ittisuu danda'an gochaa ture. Karaa kana galata guddaa qabu. Abbaa fi haadha caalaa uummata isaaniitti yaadanii waan sana kan hojiirra oolchuu didillee egaa namni hunduu walqixa miti qajeelfama sana iyyuu warra hin fudhanne sadarkaa adabuutti warra ofiis hin eegne warra hawaasa naannoo isaaniis hin eegne sadarkaa adabbii tarkaanfii irratti fudhachaa turanii kuni mootummichi galata guddaa qaba. Kana qofaa miti sirumaayyuu hojii dhaafuun bayinaa jedhameet horiin dabalataan kaffalame kennamee fi akka kanaatti kunuunsaa ture. Mootummaan akkasittiin namaa yaadu, mootummaan akkasittiin nama duukaa bu'ee uummata isaa baraaru dhugaa dubbachuuf galata guddaa qaba. Kana biratti egaa waan ogeeyyii fayyaa jedhan waan mootummaan sanarratti hundaa'ee qajeelfama baase hundumaa hojiirra oolchuun kan hawaasaati, kan tokko tokkoo namaati. Maaliif mootummaa fi ogeeyyiin fayyaa hamma kana namaa yaadanii namaa cinqamanii innaa hordofan abbaan immoo kana biratti abbaan of eeguutu irra jira. Haala kanaan egaa kan hundumaa jalaa baraaramuu danda'ame egaa
kana biratti mo inni guddaan rabbi harka jira kanumaafu haala kanaan dandamannee jala baane irraa fuuldurattis waan akkasii kun jabaatee itti fufuu qaba maaliif waan dhufu hin beekani kanaaf egaa akkuma kanaatti akkuma ammaan dura goonetti of eeguudhaan wal eeguudhaan yaada walii dabarsuudhaan wal jajjabeessuudhaan haala kanaan egaa gochuu qabnaan jedha gabaabumatti. Hedduu fayyaa ta'a. Gara dhumaatti guyyaa boruu jechuun onkoloolessa 21 gara galgalaatti hawaasa Oromoo naannoo kana jiraniif ibsa gidduu kana seera laaffisuu kan mootummaan baase kanarratti hundaa'e ibsuudhaaf waamichi akka darbe argeen jira. Obbo Olummaan hawaasa achirratti argamee waan mootummaan kun baasee jiru odeeffannoo akka darbuuf dhaamsi uummataaf dabarsitanoo jiraate hireensi ni kenna. Obbo Mikaa'elis itti dabaltanii uummanni keenya dhaamsa jiru akka hordofee fudhatu dhaamsi dhaamtanoo jiraate itti nu dabaltanii achumaan xumurraa dursa obbo Olummaa. Egaa akkumatu jette beeksisni baheeraa qajeelfamni yeroo yeroo jijjiirama. Haala jiru irratti hundaa'amee haala dhibeen kun irra gahe irratti hundaa'uudhaan mootummaan yeroo hundumaa qajeelfama baasa. Kanaaf gidduu kana qajeelfamni bahee jira. Kanarratti hundoofnee akka marii geggeessinu boru galgalatti koominitii keenyaaf ergaan darbeera. Haaluma kanaan warri dhageessan borutti boru galgalatti akka dhiyaattanii qajeelfama amma akka haaraatti darbe kana akka walii dabarsinu akka yaada wal jijjiirru akka marii goonu asumaaniin waamicha godha. Warri barreeffamicha argitanii ergaa sana argitanii warra kaanistis dabarsaatii boru galgala gaayoon akkasumatti irratti mari'annaa. Rabbi nagaan nu haa bulchu. Amma dandeenyetti ergaa walii haa dabarsinu. Hawaasni Oromoo amma danda'ametti yoo haalli rakkinni biraa jiraate malee warri itti hirmaachuu dandeessan hundi keessanuu akka itti hirmaattanii asumaan ergaa dabarsaan jedha. Hedduu fayyaa ta'a obbo Mikaa'el. Baay'ee galatoomaa. Haala kana ilaalchisee dhugaadhuma namooti keenya tokko tokko akka salphaatti ilaalu dhukkuba kana akka salphaatti ilaaluun barbaachisaa miti. Maaliifi maal jedha Oromooni goophoo yoo duute akkuma isheetti dadachaasanii tinaa keessa kaawwedha saaxinii keessa. Amma akka salphaatti kan inni ilaalu akka utaalloo sanaatti ilaala baay'een nama. Dhugumaanis immoo wanta amma sila dubbachaa turre kana fudhachaa ture. Kanaan isa salphateef natti fakkaata. Rakkinni hedduun irra hin geenye jabaatanii jala darbanii. Garuu mootummaan kun beektota isaatiin warra saayintistootii waa'ee dhukkuba kanaa beekan, waa'ee dhukkuba kanaa akkaataa inni jaba ta'e hubachiisan kana hubannaa kana fudhatanii hojiitti oolee na dadhabee maalin ta'e utuu hin jedhin ijoollee isaaniif maatii isaaniif jecha utuu hirraan hafin argamanii waan mootummaan kun nu gorsu fudhannee maal gochuun irra jirra. Attam yoo goone jala baana. Waaqayyo nu gargaaree asiin nu ga'ee gara caalummoo isa jirus immoo dabalannee yaa waaqa na gargaare jechaa erga nu darbe kana fudhannee hojiirra ooshuun nurra jira jennee akka wal harkaa beektota nu caalaa waa'ee kanaa hubatan hakiimota jira warra waa'ee kanaa sirnaan hubatanii keessa beekantu jira haala waanuma adda addaa irraa ka'anii akkuma kana walitti daddabarsantu jira isa kana akka walii dabarsinee ijoollee keenya ola deemtuu keenya kanallee sirnaan eegne ofii keenyaas lubbuu keenya garmalee balleessuurra jabaannee akka keessa darbuu dandeenyu wal jajjabeessinee akka wal ga'ii waamame kanarratti argamanii irratti hirmaattuu ta'aniifini
iyakos wamichakos akajar satokkotti dabarsa fi baye galatoba eden esin ebbifadda eddo fayyata dugada mo damsi sindabarsitan amsa jajjabata yero amma kana motumman biyakana sera sa sadarka sadarkan la fisajira kan duraja be seture amma namni aga kilometra diddami shani deme wambarbad bitachu wambarbad ko edebi wakadanda wakani mujira garu isake sattimmo wan namni ofe gutu jira isan kana tokko tokko wali ibsum barbaachi sa daudi fanno baaye baaji rajatefi awasi ke nyarattar gamani wan serri orkusana ifan bekani wan serrimmo ayyamufsana hogo dani dokumni koni simbaballatu namni ke nyasi imidamu adabintane fi sinsatilamu dokubasana baballisu ke sattis qodan fudatu jechuda kana fakkuma daamamu awasi ke nyananno kana jiru zumi insainer gama kara zumi sana argamania kadamsa darbu kanarra qoddatan amna esidille dugadubbi fote yero kesanni buqonna fudattani asirratti yaattani mutanno kesan yada argitan wambartan wanul fatature wawayau danda wanu hipsitani fiddu fayata yero bras akasuma walitti debine mo immariyanna ulfatta fayata anje ayye fayyata is baaye fayyata i waqayyo si aybisu e dalattota ke gooftan si fa guddisu nu jiraadaan si nin jennas nus galatooma ayye fadda okay.